Maraadhu namana. Maraadhu si gorsee maamataa jabaattaa. Maraadhu si gorsee diddee dhukkubsatta. Maraadhu namana yoos fooyyee argatta. Dafqa xuruurfatta akka gugee kaatta harka bulee nyaatta bayyaan nadhaseeta ofumaa dhamaata. Maraadhu namana maraatte fooyyoofta. Inni fayyaa bule godoo taa'ee mugaa kan maraate garuu olii gadi fiigaa ofis nagaa lagee kaanis nagaa lagaa kaleessa cirracha har'a warqee haga. Ammatuu maraatte daangaa murtee nyaachuu fedhe waaqaa wajjin icciitii hirmaachuu haadha margoo hattee bobaa keetti baachuu urjii fottoksitee sanyoof kennaa laachuu eenyutu si dhowwaa lakkiin ta'in gowwaa. Ammatuu maraatte mataan si dhukkubnaan kaantu sii bowwaa garaan si ciniinnaan kaantu siif albaa yeroo ati gaggabdu sa kaantu sii du'a. Maraadhu namana lakkiin ta'in gowwaa. Ammatuu maraatte ammatuma taatee maroo maraatticha sukkaara facaastee sukkaara haammachaa sukkaara hammaartee sukkaara siphachaa akka abbayyaa biiftuu akka namichichaa yoo hadhoofte maali akka baala eebichaa dhibee kee fooyyoofta argattee qoricha. Maraadhu namana fayyaan ta'in lakkii addaan babeetti lallabii mammaaki qaqaadhaaf raacitii hammaari oliin maki galma waaqaa seenii caraanii alaaki seexana faarsiiti malee kaammoo yakki rifatee utaalu qeesiin akka tafki. Barutuu maraatte dacheen hin dhuunfatta waaqayyo harma hoota seera hundaa ol taata safuu ijatti tufta feete seera tumta feete cirtee gatta alanfattee tufta addaan babeetti feete raajii himta feete mulgaafatta barhomtuu sin daangessu akka harreef booyyee akka haadha sonkoroo akka akkoo manooyyee hooda maddaa ooltee hooda maddaa bulta guyyaa guyyuuf guyyee. Ammatuu maraatte qilleensi inni baddaa qilleensi gammoojjii qilleensi gubbaa tulluu qilleensi dachaa bajjii waa'ee kee bubbisa warri beedee keetii kan sitti firoome maqaa kee ol kaasa warri argaa kee jibbu warri badii kee sirbu cubbuu kee asaasa malee kaan siif gaddee imimmaan lolaasa seexanaa wal beektu arraba sitti baasa. Maraadhu namana maraadhu maal abbaasa. Ammatuu maraatte eeyyama kee malee dhiyeeyyuun bari'u hin qorru hin dhaamotu aduun beenni'u eeyyama kee malee bar hin qilleensa'u eeyyama kee malee huurriin hin socho'u eeyyama kee malee bar urjiin iyyuun iftu baatiin hin goobantu eeyyama kee malee niitiin abbaa warraatti bar hin bargaanfattu. Ammatuu maraatte ati manaa keeyyuu wuchiroof raafuutiin barboko kaan bultu. Maraadhu namana nyaata dhaangaa quuftu. Maraadhu namana wuskii taabbuqqattu akka warra kaanii shittoo dhuufaa bultu. Ammatuu maraatte geefteefaa soqolte ammatuu maraatte gooftaayyuu kabalte intala isaaniiyyuu buttee baduu yaalte namoo malagattee jinnii wayii taate ibdinaw zamanaay maali yoo jedhamte. Ammatuu maraatte kan jaallatte muuddaa kan jibbite faaltaa yoo feete moon saaddaa yoo feete fanniste yoo barbaadde reebdaa akka fedha keeti yoo barbaadde raftaa yoo barbaadde mugdaa barbaadde ijaartaa yoo barbaadde diigdaa. Maraadhu namana maafna jalaa diddaa. Barutuu maraatte kan hawwite hundaa battaluma argatta kan jaallatte muuddaa kan jibbite faalta qabeenya hortee hin qabne hammaartee tamsaasta feete maqaa waaqaa dhoofta yookaan dha'uu dhiista dha'uusaa lagatta yookaan saba ajjeesuudhaaf dura waaqa ajjeesta yookaan aangoo abjuu kanaaf galata kee jetta rarra'aaf maxxanaa hundaaf kennuusaafuu akkattiin wal horee lammiin akka fufu gararraaf gajjallaa uraa uumuusaafuu gubbasii deeffachaa goodaadha akka dhuufu
jettee oguma isaa jajja maraadhu namana maalumaaf fajajjaa. Zalaalam Abarraa Tasfaa Guraan dhala lama bara 2018 Helsinki Finland.